Namooti shiitaa fi diriyaa barbaadan qofaaf shiita babbareedaa ta'ee fi gatii madaalaa isaatiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee Oromoo kiyya guutuu jirra jirtu amattiif kutaana sooliin qoodin har'a gatii shiitaa tokko isaatiin akkaataa sadarkaa inni wal caaluun qabadhee isiniif dhufee jira. Shiinni kun haarayatu dhufee namoonni ajajachuu barbaadan lakkoofsi bilbilaa kiyya duwwaa 978 15 72 75 waatsaappii teelegiraamaan ajajadhaa isiniin jedha. Kanasitti argitan kuni xiqqoo jechuudha. Baay'ee furdinnas yookiin yabbinna hin qabu. Kuma argitan kana darbannaa wajjin 1500 garuu hedduu bareedaa fi miidhagaadha. Isin ajaa'iba tokko isaa haga danda'een gatii isinitti hima. Inni jalatti argitan kun kan amma fuudhaa jiru hedduu ulfaataa namni isa bitate diriyaa hin gaabbu qarshii 3000 baay'ee bareedaa fi miidhagaa kan tahe kalara babbareedaa jechuudha. Hedduu waan baay'ee namatti toludha. Hin hodhamne garuu qophaa'e namoonni ajajatan hodhisiisee isiniif qopheessee isinii bakka isin barbaadan isinii geessuu danda'a. Akkasuma immoo maatii keessan sapiraayiz isinii godhuu danda'a. Inni kun qophiifis tahee sargii, cidha, iidaa fi qophii kamii irrattuu sirna kamirrattuu kan nama hin qaanfachiifne fi nama hin saalfachiifne osoo nama magaalaa gugurdaa tahillee jechuun baay'ee miidhagaadha. Bakka waan jiruun seene anuuyyuu kanaaf haaraya fidee jira. Namoonni ajajachuu barbaadan akkasuma mootuyyuu karaa biraatillee fiddanii yoo ajajattan isinii fiduu danda'a inshaallah wa ta'ala. Qarshiin isaa 3000 isiniin jedha. Baay'ee bareedaa ulfaataadha jechuun hedduu yoo fuudhaniyyuu baay'ee ulfaata. Kalara bunnii kanallee ni jira. Kalarri yookiin alwaan inni hin jirreen tokkollee hin jiru. Diizaayinii lamatti finne isuma kana jechuudha. Diizaayinii lamaan finne tokkoon kan isin agarsiisu hunda isaa hanga xumuraatitti ilaala. Inni bunniin kunillee kamarii fi sanii wal fakkaatee garuu bunniidha. Bakka bifa isaa akkamii isinii himuu danda'a. Baay'ee babbareedaa fi akkasuma immoo kennaa nama jaalattan nama bakka haalii isinitti tahee yoo kennitan kan isin hin qaanfachiifne. Uffata ajaa'ibaati. Mees yoo mul'ate kaameraa ija keessanii ilaala. Hedduu furdaa garuu ammoo miidhaginni isaa akka diriyaati. Akka shiitaa osoo hin tahin akka diriyaati. Kalarran isaa kalara bakka hedduu namatti tolu hin ulfaanne ija namaatittis tahee ammootuyyuu namallee hedduu hin dabbarre baay'ee bareedaa fi miidhagaa taheedha. Bifa kana jettee himuun ka ulfaatu jechuudha. Bakka bifa miidhagaa tahee jedhe qalbii nama harkisu dhugaa rabbii dubbachuuf jechuu kalaroonni haga ammaatitti isin argisiisu kun jechuudha. Riyaan 3 kuni baay'ee akkamii isinii himuu danda'a. Viidiyoon asirratti hedduu fokkise jechuu barbaadeeti isiniif galee viidiyoon hin fokkise akka lafa jiruuf baay'ee viidiyoon fokkise jechuudha. Carqi makaanii wal fakkeesse garuu inni akkana hin jiru. Kana caalaa bareeda isuma tahee ammallee diizaayiniin biraa kana jechuudha. Isiniif galee isuma garuu diizaayiniin xiqqoo yookiin kalaqni isaa garaagarummaa qaba. Abaaboos tahee akkasuma keessatti diizaayiniin bubu'ee jedhe garagaraa kalarrillee akkasuma garagaraa. Fakkeenyaaf amma bunniin reefii sunii fi bunniin kun garaagarummaa qaba. Walaakin garuu diizaayiniin isaa tokkoma, qarshiin isaa tokkoma, ulfaatinni isaa, carqoomni isaa hedduu miidhagaa fi bareedaa kan taheedha. Kanaaf namoonni hedduun diriyaallee nagaafataa turtani. Diriyaan 5,000 irraa kaasee haga isin barbaadanii jira. 5,000 ni jira, 7,000 ni jira, 8,000 ni jira, 9,000, 10,000 akka isin feetaniin jechuudha. Kalarri kunillee hedduu bareedaadha. Isin kalarra feetan filadhaan tokkoon kan isiniif fidee fi akkasuma immoo namoota barbaade qofti akka ajajatanii fi kanaaf koottanarraa bitadhaa narraa ajajadhaa isiniin jedha. Diriyaa isinii fidee jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya diriyaa baay'ee babbareedaa ta'e inni kuni Bismillahirrahmanirrahim. Diriyaan adda jiru yoo hedduu natti tolee jedhe anuyyuu inshaallah hin hodhisiifadha. Kanaaf baay'ee bareeda jechuu barbaadeeti. Qalaalii namatti hin tolu. Namoota barbaadan qofa nama jaalattan nama sirri jaalattanii yoo ajajanii jettan yookiin namoota yoo order yoo gootan bifni kun booras miti bunnis miti diimas miti akkami isinii hima hedduu jiddu galeessa ka tahee fi keelloo akkam isiniin jedhuu danda'a. Baay'ee bareedaa tahe bifnummaan hanga amma diriyaa 3,000 kana jechuu dhugaa rabbi diriyaa bituu dhiisaa isa kana bitaa. Namaafis ufiifis jechuu diriyaan haphiidha. Carqiin isaa gubbarraa shaamaadha. Kun tagiila jechuun tagiila yoo isiniin jedhe akkam isinii hima hedduu carqii ajaa'ibaa naa'ima namatti tolu. Hedduu bakka of yaa Allah osoo waan barbaadanii hodhisiisanii dhugaa rabbii dubbachuuf garuu viidiyoon
hin fokkise akkasuma immoo diriyaa yookiin shiitaa kunoo asitti naannoo keenyatti illee baay'inaan beekamuuf namoonni hedduun beeytan innis kunuuti asuma jira akkuma barbaadaniin hundu isaatu iyyuu qarshiin isaa walumaa galatti 1500 irraa kaasee haga 3000 illee 3500 illee ni jira ka 2500 illee ni jira ka 1700 illee ni jira garuu ammoo 1500 irraa eegalaa hundi isaa isin ammoo ka barbaadan filachuu dandeettanii ka humna keessanii ka qarshii keessanii ka isinitti tole ka bareedina ka 3000 sun illee irri xiqqishuudha garuu warroota biyya alaa jirtanii kunniin illee kalara isin barbaadanii tokkorraa haga jalaa jechuudha hedduu mimmiidhagaa kan ta'anii fi bareedaa kan ta'anii namni ajajachuu barbaadan qofti lakkoofsa bilbilaa kiyyaa irra deebisaan duwwaa 978 15 shaniin WhatsApp illee Telegram garuu irra caala Telegraman osoo ajajattanii hedduu bareedaadha maaliif jennaaniin WhatsAppin hedduu sagalee deebisuufis tahee ajaja tartiiban nama qabsiisa ustilimsoonni illee ni jirti wanni isin barbaadan jechuudha ustilimsoonnis akka isin barbaadaniin ammas shiini 700 illee ni jira birrii 700 qofti illee ni jira shiini namatti kanneen biratti jechuu namatti hin tolu innillee ni jira garuu ammoo kanneen biratti kunuyyuu bareedan hedduu babbareedu viidiyoo irratti baay'ee hin bareenne sababuma kanaaf jecha shiita 700 irraa dhiisee viidiyoo keessa kama babbareedaa ta'e isin waraabe maaliif jennaaniin shiinni babbareedaan kunniin yoo ijaalaalan hedduu miidhagaatuyyuu viidiyoo irratti garuu ni hir'ata akka lafa jiru san viidiyoo irratti hin jiru isiniin jedha diriyaalleen ni ajajama uffanni aadaallee ni isiniif bitama uffanni biraallee jechuudha hedduun keessa namootu kana gaafattani akkamii walirra sadiin jiru gogoraa wajjin jettanii hin jira ka gogoraa wajjin xumura irratti isin agarsiisa hedduu nama dabbara jechuun bakka kunniin hedduu faashina tahee akka ajaa'ibaatitti dhufee garshiin isaallee xiqqoo bareedaadha diriyaa fakkaata kunoo kana jechuudha ka sadii walirratti baay'een bareedu ustilimsii masinii galee kuni ustilimsii maa itti aansee amootuyyuu sadii 3000 innillee jechuu barbaadeeti sadiinuu 3000 walirratti isumallee ta'e ka 1500 ni jira sadii walirratti carqiin isaas nama dabbara bareedullee akkasuma amootuyyuu kaawwan biratti carqiillee laafaadha hin laafaa ulfaatinas akkasanii yabbinna hin qabu jechuun aslooma jechuudha kareef isinitti argisiise sun hundi isaatiyyuu baay'ee asliidha asumaan ammoo cinatti illee diriyaalleen ni jira diriyaan haga 700 jira diriyaadhaan garanaan ka jiru kun diriyaadhaan maaliif jennaan diriyaan namni bitachuu barbaadan qofti alwaana yookiin kalara isin barbaadan gaafa isin barbaadanitti isinii bituu danda'a gaafa ammootuyyuu barbaannetti hin argamu hin dhumataa isiniin jechuu barbaade namni kamisii hodhisiisuu barbaadan maatii keessanii uffata aadaa bituu barbaadan meeshaa aadaa bitachuu barbaadan meeshaa mana keessa akka ammayyaa ka furnicharaa akkasuma mootuyyuu diriyaa waanuma feetan waan silaa hin bitadha jettan barbaree fi sooqiddirrallee shirollee maa hin taane hundi keessanuyyuu yoo bitachuu barbaadan na biratti inshallah ni argattanii na ergadhaa isiniin jedha kana jechuun na biraa ni argattanii qofa osoo hin tahin bakka feetanii fi bakka barbaadan waan barbaadan na ergadhaati bakka isin barbaadanii fi Oromiyaa keessa jechuudha inshallah ta'ala bakka isin feetan isiniif geessa Itoophiyaa ayyuu bakka takka geessu eegallee jirra kanaafi hundi keessanuu yoo hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu viidiyoo babbareedaa qabadhee isinii dhufa laayik godhaa viidiyoo akkasuma koomentii yaada babbareedaa barreessaa hiriyoota keessanii sheer godhaa horaa bulaa fayyaan Oromoo koo